Artistiin beekamaa bashannanaa fi qoosaa isaan beekamu Natsaannet Warqinaa du'aan addunyaa irraa boqote. Ministeerri Muummee Itoophiyaa Abiyyi Ahmed dabalatee namoonnii fi qaamoleen garaagaraa gadda isaanii ibsaniiru. Natsaannet Warqinaa tasa boqochuu isaatiin gaddinatti dhaga'ameera. Natsaannet keessummaa simannaa bara haaraa 2016 hidha haaromsaatiin qophaa'e irratti qoodanni qabu yeroo hundaa nan yaadadha. Hundi keenya bara haaraa gammachuun akka simannu nu taasisee ture. Maatii fi dinqisiifattoota isaaf jajjabinan hawwa jedhaniiru. Artistii Natsaannet waggoota muraasa darban televijiinii EBS irratti sagantaa "የቤተሰብ ጨዋታ" jedhamu qopheessaa fi dhiyeessaa ture. Sagantaa namoonni jaallatan keessaa tokko ta'ee kanarratti qoosaa fi akkaataan keessummootatti haasa'uun kan isa jaallatan danuudha. Televijiiniin EBS ibsa baaseen ogeessi aartii jaallatamaa Natsaannet boqochuusaa dursee beeksiseera. Natsaannet qopheessaa sagantaa televijiiniin alasii taatoo ta'uunii akkasumas beeksisaa dalaguunis beekama. Haa ta'u malee, dhibee irraa buleenii tasa addunyaa kanarraa boqoteera jedhe EBS Global ibsa karaa fuula Feesbuukii isaa baaseen. Natsaannet kanaan dura diraamaa fi fiilmii garaagaraa irrattis hirmaateera. Televijiiniin EBS akka beeksisetti Natsaannet bultii kan ijaarrate yoo ta'u abbaa ijoollee sadiiti. Natsaannet kanaan dura maatiin isaa biyya alaa Ameerikaa akka jiraatan miidiyaa irratti ibseera. Dhaabbanni televijiinii EBS gadda isaa ibseera. Waayilanii fi kanneen isa dinqisiifataniif jajjabina akka hawwu ibse. Ministeerri Aadaa fi Turizimii Itoophiyaas ibsa baaseen gadda isaa ibseera. Artistii Natsaannetii magaalaa Finfinnee naannoo Huraahelii jedhamutti dhalatee guddate. Yeroo mana barnootaa sadarkaa lammaffaa jiru hojiiwwan fiilmii tiyaatiraa kan ittiin sadarkaa kanarra ga'e eegale. Kanaanis taatoo fiilmii, hojii koomeedii, qopheessaa fi dhiyeessaa sagantaa televijiinii, seenaa fiilmii fi sagantaa dhiyeessuun aartistii dandeettii qoosaa isaan beekamtii guddaa argatedha. Fiilmiiwwan afaan Amaaraa dalage keessaa City Boys, Saalaannaa Giraatii, Yaachiulee Baatuu, FBI, Master X, Chompee fi kaanis jiru. Tiyaatirri Freshman fiilmii uummataa waliin isa wal barsiisedha jedha gabaasni miidiyaa biyya keessaa FBC'n baaseen. Ergaa gara sagantaa televijiinii dhiyeessuutti makamee booda sagantaa "የቤተሰብ ጨዋታ" jedhu televijiinii EBC irratti hojjechuun jaallatamummaa guddaa horateera. Kana malees, beeksisaa adda addaa hojjechuun aartistii hedduu dinqisiifannaa argate yoo ta'u, hanga guyyaa du'a isaa kanaatti ogummaa isaa guddisuu nama dhamaa ture akka ta'e seenaan jireenya isaa miidiyaan EBS baasee kan ibsu. Duunni isaa erga dhaga'amee booda qaamoleen adda addaa gadda isaanii ibsaa jiru.